فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Akkana ja'a: man nama Rabbiin, man nama yahdillaahu, Rabbiin isa qaceelche jechuudha. فهو من المهتدي. يهد الله، من اسم الموصول الآن، الذي يهديه الله jechuudha. Maaltu gatame irra? Mawsuulaa gatame. Man yahdiihi Allahu keessa jaa'izi jechuudha. Gaaboo laal, Rabbiin jaa'iza jaa'iza waan taateef jecha akkasit dhiise jechuu. في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهب، كذاك حذف ما بوصف خفضا كأنت قادم بعد أمر من قضاء. من يهدي الله، نما ربين isa qaceelche jeeni. فهو المهتدي. فهو المهتدي بإثبات الياء، inni qaceelaadha jeen وصلا ووقفا. ليست من آيات الزوائد بخلاف ما في الكهف والإسراء جدوب. ومن يضلل ومن نما ربين يضلل جلسه، ومن يضلله jechuunis nama Rabbiin isa jallise jeeni. فأولئك هم الخاسرون. فأولئك jarri san jeeni هم الخاسرون، isaanuma warra wangootii kabiraan jiru jechuudha. وفصله يفيد كسر المسند عليه كالسني هو المهتدي، السني هو المهتدي، sunniyiin isa malee namni qaceelaan jiru ka jechuuti. Tole boo, damiirri fasliidha, musnad ilayhi kassaruuf taa'aa jaboo. فأولئك jara san qofaatu jeeni هم الخاسرون، warra honkoo wasafamu jeeya. Kabiroo akkasiinuman jirre jechuudha, nisbaa ji'a isaanii ilaaluudhaan jaboo. ولقد ذرأنا لجهنم. ولقد ذرأنا، dhugumatti uumne، لجهنم، jahannamiif uumne، كثيرا، hedduu، من الجن، jinni irraa ta'e، والإنس، insi irraa ta'e. لهم قلوب لا يفقهون. لهم قلوب، kunoo qalbiitu isaaniif jira، لا يفقهون بها، ka qalbii saniin haqan beeyne jeeni. ولهم أعين. Ijaas gurguddoodha qaban jeeni. لا يبصرون بها. Kan gartee dalaa'ila qudraa Rabbiitiin hin garree jee, waan amantiin qabanii. ولهم آذان. ولهم آذان jennaan gurraatu isaaniif jire jeeni. لا يسمعون بها. Kan aayataa fi gorsaan hin dhageenye jeeni. أولئك كالأنعام. Maal goona gaa jarri sun jeeni? أولئك، jarri sun، كالأنعام، akkuma beeyladootaati jeeni. بل هم أضل. بل هم، maal akkasii miti, isaaniihu أضل jennaan beeyladaarra wallaaloodha jeen. Beeyladaan deemtee bakka dhayxu dhayxee guyyaa waa funaannataa oltee hoggaa aduun itti dhiite bineensaan nan dhufaa galtee alaa galti, beeytee alaa galti. Kun gartee akiraan miidhamaa beekeerraan deebi'u, kanaaturra wallaalaadha jeeboo. أولئك هم الغافلون. أولئك، jarri sun jeeni، هم الغافلون jeeni, isaanumaa warra daguuti jechuudha jaamoo. Beeyladaan dalaalaan hoggaa dubbatamu hedduu jahalii irra dubbatamti laa. Rabbiin غير المغضوب عليهم ولا الضالين, ضالين san nasaaraa janiin abbaranii. Nasaaraa يكثر فيهم الجهل لأنهم يعبدون الله تعالى على جهل، كالراهب، karaahibee saniifa, karaahibee gaafattoo nama 70 fi qaalichi nama 99 ajjeeseetti dhufee, aboo toobbaan naa jirti, toobbaan si hoo dhibba guuttateeni san. بل هم أضل jennaan isaan irra wallaaloodha jechuudha. وجدك ضالا هدى، daallanii sun muraanni maali? Daallaniin ichii sun jaahila, wallaalaa jechuu bara. Dalaalaan irra guddaa wallaala irratti abbaramti. ولله الأسماء الحسنى. ولله، rabbuma qofaa fi wajji haqabu hin jiru jeeni، الأسماء الحسنى، maqooleen gaggaariin Rabbii fi je. وأدوات الحصر إلا إنما عطف وتقديم كما تقدم. ولله، rabbuma qofaa fi wajji qabu hin jiru، الأسماء الحسنى، maqooleen gaggaariin. Al-asmaa'u maqooleen jechuudha. Tole. فادعوه بها. Fadcuuhu bihaa isiidhaan kadhadhaadha jeeni. وذروا الذين يلحدون. Maal nuu kan nu jira aayanni kuni jeeboo. Al-awwalu wujuubu du'aa'i bi asmaa'illaahi. Asmaa Rabbiitiin Rabbi kadhachuun dirqamaa Rabbiin fadcuu jeeti. Wal amru yadullu alal wujuubi. Amriin waajibunnaadha namaa kannaa kanarra nu dallalchaa. Dirqama maqaa Rabbiitiin kadhachuun taakka. Wahuwa daliilun tole wasaani daliilun alaa anna asmaa Allaahi ta'aalaa kullahaa mushtaqootun. Maqaan Rabbii olaanaa ta'e hundinuu mushtaqqiidha. Walaa jaamida fiihaa jaaminni keessa hin jiru. Maal irraa fudhanna jennaan Husnaan kun ta'niisul ahsani woo mushtaqqiidha kuniisi. Tole boo sadaffaan asmaa'ullaahi ta'aalaa tawqiifiyyatun laa majaala lil ijtihaadii walaa lirra'yi fi maqaan Rabbii ijtihaadan qeebaluu asmaa'ini Rabbii tawqiifiyyaadhaa waan Rabbiin je'e sani jettaan malee maqaa Rabbiif hin baaftuu ka biroo ati laal. Rabbiif maqaa baasuun hin ta'u, qadiim Rabbiif baasuun hin ta'u, ka kana fakkaatullee Rabbiif baasuun hin ta'u jeeboo ka Rabbiin ifii baase baasan malee maal irraa beeyna jennaaniin tawqiifa ta'uu isiidha. Tolee walillaahi Rabbuma qofaa fi alasmaa'u aliin alasmaa'u sun aadan zikri aadan ziiniyyiidha. Asmaa'ini eyl ma'ahuudatu fil kitaabi wassunnati maqaan Rabbii beekamtuun hadiisaa fi Qur'aana keessa beekamtu san jechuudha. Ta biroo fiduun hin taatu aliin al asmaa'i sun ahadiidha ahadan ziiniyyiidha jechuudha. Tan qartee maantan ahadan ziiniyyii eyl ma'ahuudatu fil kitaabi wassunnati ta hadiisaa fi Qur'aana keessa beekamtuu taate san jechuudha. Jinsiidhaa miti bakki sun. Kanaafuu mahsuurii asmaa'ini Rabbii keenyaa lakki asmaa'ini Rabbii keenya tawqiifiyyaadhaa laa majaala lil ijtihaadi fi malatti baafachuun hin danda'amu jechuudha. وفيه النهي عن الدعاء بغيره ammas waan asmaa Rabbiitiin hin tahinin Rabbi kadhachuun dhoorkaadha jechuudha laan. Ka asmaa'il anbiyaa'i maqaa anbiyootaatiin Rabbi kadhachuun dhoorkaadha. Wa asmaa'il awliyaa'i maqaa waliyyootaatiin Rabbi kadhachuun dhoorkaadha. Wa asmaa'is saalihiina maqaa warra gaggaarii hundaan Rabbi kadhachuun dhoorkaadha. Maqaa Iyyasuusiin Rabbi kadhachuun hin taatu. Maqaa Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam Rabbi kadhachuun hin taatu. Maqaa Ibraahimiin, maqaa Yuusufiin, maqaa Yuunusiin, ka Iisaa, ka Huudiin. Tokkollee anbiyootaan Rabbi kadhachuun hin taatu. Gaafa isaaniin hin taane waliyyoota keetiin Rabbi kadhachuun likki dhoorkaadha akkasi beekiyee. Maqaa Rabbii baafachuunis ilhaadummaadha. Waan isiin irratti dallalte diduunis ilhaadummaadha. Tole afara'aytumul laata wal uzzaa laati Allah irraa cabsanii tolchanii kunis dhorkaadha. Uzzaa Aziiz irraa cabsanii tolchan kunis dhorkaadha. Ishtiqaaqa warri maqaa Rabbii irraa godhutis warra ilhaadaatii beekadhu hey. Hin ta'uu jeeboo. Aliyyi moo Aliyyii fi sun adda adda Aliyyiin Aliidha qaba ka Rabbii wa wal Aliyyu ja'a kun Aliyyu mutlaqiiti akkasi beekii jeeboo. Tole. وذروا الذين يلحدون. Wazaruu jennaan firraa dhiisaa. Allaziina yulhiduuna warra dubbii jallisu jee. Fi asmaa'ihi. Maqaa Rabbii keessa dubbii jallisaniiti. Allaziina yulhiduuna warra jallatu. Fi asmaa'ihi maqaa Rabbii keessatti bishtiqaaqi aaya bilishtiqaaqi minhu isarraa gartee shaqqaqatuudhaanii jee warri ilhaada maqaa Rabbii keessatti dalagu maqaa isaarraa fuudhanii maqaa biroo tolchuudhaan laal. Maqaa isaa fuudhanii waan biroo tolchuudhaan tole. Haya. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Fi wazaruun tole fadcuuhu bihaa isaan kadhadhaa jechuun dhorkaadhaa wal amru bishee naayunan diddii irra deemneetii beekigaa tareefu jennu san. Maqaa birootiin Rabbi kadhachuun dhorkaadha. Al-amru bishay'i Rabbiin kadhadhaa jechuun nahyun an diddii faallaa isaarraa dhorku waan birootiin hin kadhatinaadha. Akkasitti haa reefun tanaa suni. Wazaruu jennaan firraa itti dhiisaa allaziina yulhiduuna jeeni. Warra gartee jallatu anil haqqi haqarraa jeeni. Fi asmaa'ihi maqaa isaa keessatti heysu istaqquu minhaa asmaa'an waytii maqaarraa baqayfatan li'aalihatihim ma'buuda isaaniitiif akka Allaat faa Allaaharraa as muranii Uzzaa faa Aziizirraa fudhatanii Manaat faa Mannaanirraa fuudhaniiti jeebo. Sayujzawna maa kaanuu ya'maluun. Sayujzawna jennaani ammas Watasammiihi maa lam yatasamma Allaahu waan Rabbiin hin baasin baasuudhaaniifis warra jal'atu qadiim faa Rabbii baasanii haa aaqil faa Rabbii baasanii haa yaala aaqil jechuun moo sittiir malee saatir hin dhufne sittiir inna Allaha hayiyyun sittiirun jechuudhaatu hadiisa keessatti dhufee jira. Kitaaba Asmaa'ullaahi Asmaa'ul Husnaa jedhamu hanga Asmaa'ul Husnaa jedhamu isin qaraasisuu barbaaddi. Asmaa'ul Husnaa adda baafattanii hadiisni tokko kan Ibnu Maajaa keessatti dhufe daciifa sunilleen Asmaa'ul Husnaa guutuun guututti hassaruun hin jirtu. Hassaramee nabi biraan dhufne Asmaa'ul Husnaan hangana jedhame. Inna lillaahi tisaa wa tisiina isman taayinaan hin dhufne laa mujmale dhufe malee rabbiin maqaa 99tu isaaf jira kan namni haffazu jannata seenu jeeti dubbatee jira. Yoo hanga san haffaztee jannata seenuu barbaadde maqaa san 99 jiraaf jechuu malee kana sani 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 jeen dubbanne nabiin. Rasuulli hin dubbanne, Rabbiilleen hin dubbanne, garuu faffaca'aa haala ta'een Qur'aana Rabbii keessatti argamee jira, hadiisa keessatti argamee jira. Waqad jama'ahaa Sheekh Saalih Al-Fawzaani, Sheekh Saalih Ibn Usaymiin rahimahullahu ta'ala rahmata waasi'a, Rabbiin rahmata haa godhuuf Usaymiinaan hamma tokko walitti qabee jira jechuudha. Waqad taraddada fi ba'dihaa garii keessatti shakkeeti, isii tanaas dhiiroo akkami je'ee jira jechuu garii keessatti shakkeeti, garii irraa walitti qabee jira. 99 san hin gee. Maa beeyna Qur'aanin wa hadiisin jidduu Qur'aanaatii fi hadiisaa irraa wali qabee jechuu. Toleeya. Sayujzawna maa kaanuu ya'maluun. Sayujzawna galata galfamuuf taa'an jeeni maa kaanuu ya'maluun waan ka dalagan ta'an jee. Wamimman khalaqnaa. Wamimman khalaqnaa warra uumne irraa ni jira jeeni. Ummatun yahduuna bil Ummatun haqqi. ummata tokko jira jee. Yahduuna bilhaqqi, haqan nama qaceelchan. Wabihi ya'diluuna, haqa sani ka dalaganii jira jee duuba. Yaj'aluuna alma'muura muta'aadilatan laa ziyaadata fi kalikkii dalagan keessatti jeeboo. Walladhiina kazzabuu bi'aayaatinaa. Walladhiina kazzabuu warri kijibsiisu. Bi'aayaatinaa aayata keenya warri kijibsiisu. Sanastadrijuhum. Akkatti hin hambifnu qabuuf teenya jeeni. Min haythu laa ya'lamuun. Bakka isaan hin beeyneeni jeeboo. Wa umlii lahum. Wa umlii qabaan qaba. Ana ani lahum isaaniif qabaan qabaa jee. Inna kaydii matiin. Wa ana umliyan qabaan qaba jechuudha lahum isaaniif. Inna kaydii malli kiyya matiinun jabaadha jeeni. Astadrijuhum hattaa uhlikahum hangaan isaan dhabamsiisu xiqqoo xiqqoon hin qabaa jeewo. Tolee. Awalam yatafakkaruu. Aaya keydii jee keydii ni qaba jechuudha Rabbiin. Innahum yakiiduuna keydan isaanis mala baasan wa akiidu keydan. Alkeydu min sifaati Illaahi ta'aalaa. Keydiin sifa Rabbi olaanaa ta'eeti. Ji'a akkam ilaalle? تثبت لله من جهة ويتنزه الله عنه من جهة. إذا كان الكيد بالمسلمين أو الصلحاء وعلى الصلاة فالله بريء منها. أقول كيدي ورقة قاري تاتي ربي الله والقلوب. وأما الكيد بالكائدين وعلى الشرور كيدي ورا كيدي نما يادو ورا شري ورا ملتي كجبدو فالله يكيد بهم إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا يدوبا تولي ها malani baasaa kun inna keydii matiin jee kiyya jabaa hoo jee mala keessan irra jabaatiin qaba jee. Akkami mala baasa? Hee? Mala baasuun hee? Summiidha. Zulmiidha miti. Zulmii miti. Mala baasuun nama mala baasutti nama mala namatti hin baafne mala baasuutu zulmiidha. Ka mala baasu malatti baasanii deebisuun adliidha. Ee tasbutu lillaahi fi jihatil madi wa yatanazzahu Allahu anhu fi jihati dhammi. Karaa zammii kan ati irraa yaaddu sanitti Rabbiin irraa qulqulluudha. Warra mala baasuun ahlu shuruuriif mala irraa baasanii deebisuun fahuwa adlun min Allaahi. Rabbiif adliidha jechuudha. Wa inna min sifaati Allaahi ta'ala ما هو كمال محضا ومنها ما هو نقص محضا ومنها ما هو كمال من جهة ونقص من جهة. Bakka sadii qoodamti sifti Rabbi yaa kana laaluuti. Ee kamaalun sifatu kamaaliin mahdan sifa kamaala kamaalul mahdiidhaati qulqulluu kamaala qofaa kal izzati wal hikmati tan akkanaa kana jechuudha. ومنها النقص المحض نقص مهدي تقبض جرا تنمى صفة رب جامت منفية هذه منفية الله تعالى يتنزه عنها صفة ربي تيجون دندين بيكد أكا صفاتي بك صديق ونما ملي صفتي رب رانا فيأمو في إسا سبچيفمو لالمتو بك صديق ودمت ما هو كمال محض كمال محض ده وهو نقص محض وهو المنفي عن الله كالنوم والسنة لا تأخذه سنة ولا نوم جين كمالا سفتي جنة سفتي وصفمو في irraa qulqullaa'uu laaluudhaan jennaan laa wasafamuunii fi irraa qulqullaa'uu laaluudhaan hoggusa nama Rabbii goonee wasafamuu fi irraa qulqullaa'uu laaluutti hin jirru walin diidu. Hiya allatii sifa san allatiin sun eenyu sifama duraan gootuuf saniimi gooteef hin jirtu duuba duraanuu maaliif allatii jettaan dubbati irraa na fayya'amuu fi isaa sabachiisuu laaluudhaan jennaan laa. Tole haya. أولم يتفكروا ما بصاحبهم. أولم يتفكروا jeeni أولم يتفكروا ajabunuu أغفلوا jechuudha asa akkasi الهمزة داخلة على محذوف والفاء عاطفة والواو عاطفة على ذلك المحذوف. أولم آية أغفلوا سندقتني ولم يتفكروا قد لالني هجي. ما بصاحبهم. ما بصاحبهم محمد صلى الله عليه وسلم صاحب ثاني محمد كان وانجر جي. من جنة. من زايد آدا من جنة مجنون ما انجيني مراتو واتنجر تلالني جي. هو إلا نذير مبين. وري مجنون جون سن لالني نه وزيد في نفش وجبه فجر نكرة كما لباغ من مفرجين هايا. إن هو إلا نذير مبين. إن هو ما هو نبي وانتاني إلا نذير دنينا مبين زائرا ملي وانتاني جاو. أولم ينظروا. يا أجبنو سنلو مني جيني ولم ينظروا أجبنو تكاه أغفلوا سندقتني جيني ولم ينظروا هلالني جيني. في ملكوت السماوات. mootummaa samiidhaa isaan gubbatti ol ilaalanii jeeni. والأرض. Mootummaa dachiidhaatiif jala gad ilaalanii jeeni. وما خلق الله من شيء. وفيما خلق الله الربين uume keessa ilaalanii jeeni من شيء jennaaniin uumaa hedduurraa jee. وأن عسى. فيستدلوا به على قدرة ثاني dandeettii Rabbii tokkichaa irratti daliila godhatanii tokkichummaa Rabbiin beekanii. وأن عسى وفي أن عسى jeeni haqiiqa ta'uudhaas gad ilaalinii jeeni. أن يكون. وأن عسى وفي أن عسى haqiiqa ta'uu gad ilaalanii أن يكون ta'uu قد اقترب khadhiyaate أجلهم qaaxaroon du'a isaanii فيموتوا كفارا kaafira ta'anii dhumanii فيصيروا إلى النار garee ibiddaa deemamuu laalanii jeeni tanaafuu tana sodaatanii فيبادروا إلى الإيمان garee imaanaan daddafanii jee. فبأي حديث. فبأي حديث mee haasawa kamitti بعده بعده يؤمنون. Eega quraanaati يؤمنون amanuu ta'an jechuudha jee. من يضلل الله Man yudlilillaahu nama Rabbiin jallise. فلا هادي له. Ka isa qaceelchu hin jiru je'u. ويذرهم. Wayadharuhum Rabbiin isaan firraatti dhiisa jee. في طغيانهم يعمهون. Fi xughyaanihim jallina isaanii keeysatti ya'mahuuna dhama'oo haala ta'aniin itti dhiisa jee. يسألونك عن الساعة. Yas'aluunaka ormi kuffaartotaa kun si gaggaafatan jee. Anis saa'ati qiyaamaarraa si gaggaafatan jee. أيان مرساها. Ayyaana yoomi mursaaha argamuun siidhaa jaaniin si gaggaafatanii. قل إنما علمها. قل لهم isaaniin ji'a ashrafa khalqiidha. Innamaa cilmuhaa beekumsi siidhaa qofa. عند ربي. Rabbii kiyya qofa bira jira jiini. لا يجليها. Laa yujalliihaa dirreen baasu jeeni. لوقتها. Liwaqtihaa jennaan yeroo sii dirreen baasu jeeni. Allaama bimaanaa fi laa yujalliihaa laa yuziiruhaa isii mul'isu jeeni. إلا هو ثقلت. Liwaqtihaa fi waqtihaa yeroo sii keessatti tanaa jee mul'isu jeeni. Laa yujalliihaa dirreen baasu liwaqtihaa yeroo siidhaa jee. إلا هو ثقلت. Illaa huwa isin waan taane saqulat akka malee ulfaattuu taatu malee jee. في السماوات والأرض. Samii fi dachii keessatti jee. لا تأتيكم. Laa taatiikum isinuu isinit dhuftee isin qabuun teessu. إلا بغتة. Dingata kan isin firraa quban qabne malee jee. يسألونك. Yasaaluunaka si gaggaafatan jee kuffaarri warra Makkaa kuni. كأنك حفي عنها. Ka'annaka akka waan ati hafiyyun jennaani adda babaaftuutti anaa isiirraahi. Ka'annaka akka waan ati hafiyyun mubaalighun fi su'aali ana hatta alimtaha jedhu. قل إنما علمها. Yasaaluunaka si gaggaafatan ka'annaka akka waan ati hafiyyun anahaa isiirraa adda baaftee himtuufitti si gaggaafatanii jedhu. Qul jiin innamaa cilmuhaa beekumsi siidha. عند الله. Allaha bira jira jiini. ولكن أكثر الناس لا Hunda hedduun namaa يعلمون. jeeni laa yaclamuun hin beekan anna ilmuhaa indahu anna cilmahaa indahu beekumsi sii Rabbi bira jiraan beekanii. Laa yujalliihaa hin mul'isu liwaqtihaa yeroo siidhaa hin mul'isu li'aadin nam tokkoofuu jechuu. Illaa huwa jennaani isaaf malee jee ifii malee jechuudha. Laa yujalliihaa liwaqtihaa yeroo siidhaan mul'isu ha mul'isu hin jiru. Laa yujalliihaa ee laa yudhiruhaa isii ha mul'isu hin jiru. Liwaqtihaa fi waqtihaa yeroo sii keessatti illaa huwa Allaha malee ha mul'isu hin jiru jechuudha. Laa yujalliihaa isii ha mul'isu hin jiru. Liwaqtihaa fi waqtihaa yeroo sii keessatti illaa huwa Allaha malee ha mul'isu hin jiru. Waqfiidhaatu asi jira. Illaa huwa saqulat jennee sareefu isiin ulfaattu malee nafyiidhatti haajamte gus nafyii fidanii achi booda fitti haajamte. Tafsiirri sun akkana la. Laa yujalliihaa ay laa yudhiruhaa isii ha mul'isu hin jiru liwaqtihaa fi waqtihaa yeroo sii keessatti illaa huwa Allaha malee ha mul'isu hin jiru. Saqulat jennee asii isti'naafa goonee jammarra. Saqulat ulfaatte fi samaawaati samii keessattii fi wal ardi dachii keessatti illee balaan sii ulfaatte li'anna fiihaa fanaa'uhum samii fi dachiinis tanaan itti dhabamanii mire hedduu ulfaatte jechuudha. قل لا أملك لنفسي. بيان للتمسير والمعنى لا يكشف عنها ولا يظهر للناس أمرها إلا هو بالذات الله ملئ من غير أن يشير بها أحد من المخلوقين. يعني أكسبه تمام دي معنى راتلته. قل لا تنفر أملك بن باسه. لنفسي. هيا دايو. قل لا أملك لنفسي. قل جي يا أشرف خلقي دا لا أملك أنما قد أندندو. نفعا. لنفسي لبوتي يافو. Naf'an ji'aa fayyaduutii fi. Walaa darran. Walaa darran ji'aa cinquutiinis waa takkallee naf'an ji'aa faayidaa fiduuniitii fi walaa darran ji'aa dararaa deebisuutiinis waa takka lubbuu tiyyaafuu godhuu hin danda'u jiini. Illaa maa shaa Allahu. Illaa maa shaa Allah waan Rabbiin godhuu isaanii fedhe malee. Irraa naa mijjeessuudhaan fa innii amlikuhuu san niin qabaa beekkadhu gaa bi an yulhimaniihi Rabbiin na qabsiisee akkasin naa himuudha gaa wo'ii. Walaw kuntu a'lamu al-ghayba. Yaa boo odoon kaniin gheybii beekee waan fagoodhaa namaa himu taate. Lastakthartu min al-khayri. Addunyaa turtee wali qabadhee mitii jeeni lastakthartu silaa niin heddummeeyfadha jeeni. Minal khayri jennaan qabeenya addunyaa irraa jeeni. Nabiin ni hawwaa qabeenya addunyaa. Minal khayri muraanni maali irraa asitti? Eh? Walaw kuntu a'lamu al-ghayba. Odoo khaliil ghaybii beeku taate waan Rabbiin irra na mul'isu malee. لاستكثرت من الخير. القائل أن يقول لما لا يجوز أن يكون الشخص عالما بالغيب لكن لا يقدر على دفع السراء والضراء ذي العلم بالشيء لا يستلزم القدرة كما في قصة أحد فإنه صلى الله عليه وسلم كان عالما بانكسار المسلمين للراية. ردين دندوي قدر الله وجيب بأنه يسلم الشرط الجزاء لازم أن يكون عقليا ولا كليا. طلع. وما مسني السوء. ولو كنت سلان تهجني أعلم الغيبة خوان فوان برد فاتا أسلا خبي خطاتي لاستكثرت سلانين الدمي فتاج من الخير جناني. Waan gaggaarii irraa hin heddummeeffadha. Waan najaa na baasaatiin dalagadha jeeboo. Qadara dhufu hunda irraa silaa najaan baha. Wayi Hamzaan faan na jalaa du'anii jeeboo. Odoon kaniin lastaksartu silaa nin heddummeeffadha minal khayri waan na fayyadaa irraayi. Silaa gartee Hamzaa faa akka du'u. Wayiin taasisaa jeeboo. Wamaa massaniya suu'u. Wamaa massaniya suu'u jeeni hamtuunis silaa waa nan tuqu jeen odoon kaniin ghaybii beeku taate gizeeniin baqadhaa. In ana illaa nadhiirun. In ana maa anaan hin taane illaa nadhiirun dinniinaa kaafiraa malee jeeni. Wabashiirun liqawmin. Wabashiirun gammachiisaa muuminaa malee biljannati jannataan jeeni liqawmin yu'minuun. Orma Rabbi dhugoomsuuf jeeboo. هو الذي خلقكم. وهو اللهان الذي خلقكم isa isin uume min nafsin waahidatin lubbuu takkittii Aadam sanirraa ka isin uume. وجعل منها. Haya waja'ala ka taasise minhaa nafsee takkittii sanirraa زوجها. zawjahaa Hawwaa'a jeeni. Qindiisii Hawwaa akka gartee taasise jeeni. Liyaskuna ilayhaa. Liyaskuna akka boharuuf ilayhaa isiidhatti akka boharuuf jee duuba. Haawee wanni isin cinatti uumeef akka isin itti bohartaniif jeeboo silaa gizee hunda ganamaa galgala turuu buksiidhaan maal qaraatanii miti waluu fixxanii. Falammaa taghashaahaa. Falammaa taghashaahaa hogguma garte Aadam. Isii hagoogee jee. Hamalat. Aruusatti seenee. Hamalat ulfooytee jee. Hamlan. Ulfa. Khafiifan. Xixiqqaa tokko ulfooytee jee nuxufatu bishaan gartee kunoo maniyyiidhaa san ka. Famarrat bihi. Famarrat bihi jennaani. Izaabat bihi isaan dabarte jeeni. Famarrat bihi isa dabarfatte jeeboo. Dabarfannaa goote jee. Famarrat bihi isa dabarfattee jee. Falammaa athqalat da'awa Allaaha. Falammaa asqalat yogguma ulfitti guddate jeeni da'awa Allaaha kadhaa Rabbii seenan jeeni da'awa Allaaha Allaaha kadha da'awa Allaaha Allaaha kadhatan jeeni. Rabbahumaa. Badala gaa'e Rabbahumaa Rabbii isaanii kadhatan jee. La'in aataytanaa. Yaa Rabbi yoo nuu kannite. Saalihan. Sifatun limawsuufin mahzuufini waladan saalihan ilma gaarii yoo nuu kannite jeeni. Lanakuunanna Wamaa min alman'uuti wannaati uqil yajuuzu hazfuhu fi nnaati yaqil. Aayaadha. Lanakuunanna min ashaakiriin. Lanakuunanna ni taana min ashaakiriina jennaan. Warra galata Rabbii galchurraa taana jaayyaa. فلما آتاهما. Falammaa aataahumaa, egguma jara lamaaniif kanne. صالحا. Saalihan, ilma gaarii. جعلا له. Akkana gaaboo waa mashaqqaan nu qabdi. جعلا له, gartee jara lama, جعلا ni godhan jarri lamaan, له rabbiif, شركاء, shariika godhanii. فيما آتاهما. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. أجي خلقكم من نفس واحدة، نفس واحدة تكامرة، وجعل منها زوجها، نفس تكرر زوجي، ليسكن إليها، أسفرها دامن. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا. صل على محمد. حملا خفيف ulfooytee. Amma bara akkana oguu jenne gaa, Aadamii fi Haawaan Rabbi sharraqsiisanii ni jiranii, ambiyaan shirkii ni dalaydi jechuun nu qabaa bar. Amma gaa siyaaqni inni keessa jiru hoo kayeenyuti? Anuma Aadami jira gaa siyaaqni inni keessa jiru. Hogguu as ga'e hoo, فلما آتاها ولدا صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما je. وليس بإشراك في العبودية لعصمة آدم جنان جيو. واي شرك عبادة خيساتي متتنجتشو مالي مالي آيا. وليس بإشراك في العبودية لعصمة آدم. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لما ولدت حواء طاف بها إبليس، وكان لا يعيش لها ولد، فقال: سميه عبد الحارث له فإنه يعيش، فسماه فعاش، فكان ذلك من وحي الشيطان وأمره. رواه الحاكم وقال صحيح، والترمذي وقال حسن غريب ضعيف، والحاكم وصححه الألباني في ضعيف الجامع. جاء تحتاج إلى البحث. نفسي تكجي نفسي سن آدمي في هاوان جنة wanti aammiidha taa'u jirti. Nafseen takkitti isa wanni ayyanuun isin ga'een jirtu, nafseen takkittiin tanaaf isaniin beekamtuu jenneeni dabruudha qabaa. فيما آتاهما, waan gartee jara lamaaniif kanne keeysatti je. فتعالى الله عما. Eenyu isaan lamaanii? Abaluun jenne. Quraanni hadiisni dhufe oo da'iifaa jedhan. وصححه ضعيف الترمذي ولكن takkaahu yoonii fi isiin sunilleen kan Aadamii fi Haawa jennu, ليس بإشراك في العبودية, waa'ee ibaadaa keessa Rabbi sharraqsiisuu miti, tasmiyaadha malee. Maqaa keessatti maqaa ilmaa Abdulhaaris baafadhuu jeeni Ibliis qoftiin itti himee takkitti san jaane, tasmiyaa keessatti malee. وليس إشراكا في العبودية, ibaadaa keessa shirkii dalaguudha miti jennaan. هاي فتعالى الله ربي نلتي عما يشركون, waan isaan Rabbitti idaansan irraa. Tasmiyaan tun shirkiin jedhamtu. أيشركون ما لا يخلق شيئا. Asmaa sunoo shirkin jaamtu, sunis shirkuma. جعلا له شركاء فيما آتاهما jeeni. Akka godhammo nafseen takkittiin Rabbiin Aadam hin jenne, Aadam hin jenne Rabbiin. Ammas kun hojii فتعالى الله, Rabbiin qulqulltee, عما يشركون, waan isaan Rabbi sharraqsiisan hundarraa jee. Ammas kun nafseen takkittiin baanu san ta ilmaan dila kana, nafsee ilmaan dila kana, عما يشركون, waan Rabbitti isaan ida'an irraa Rabbiin qulqullaa'e jee. Tanaa sanii nama dila baana. خلقكم jee achi dhaabna.